Fudhaa hudduu harree seenaa. Maqaa arsiitiin na waleersinaa. Waan ofii obsi obsi obsi. Obsi. Maqaa arsiitiin No, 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 no. maqaa arsiitiin na waleersinaa baqa. Obsi. Waan ofii Hamzaa barbaadan Hamzaa kanaa gadi dhaqaa deema. Wallahi Hamzaa 0.1 agatti kana nama takka irraan qabu ani. Rammee barbaadan rammee keessan mataa gad jiradha. Rammeelee dhimma takka irraan qabu ani. Eenyuun irraayyuu dhimma takka qabu ani. Fedhiin foonii dhiira barbaaduudhaaf miti kan kaayiroo dhufe rabbiin riskiitii isaatii amma kana natti haa qabu ani. Hin boo'in. Eenyu nu barbaadaadhaaf eenyu nu fedhii kaayiroo kan dhufe. Dhimma kee dhimma kaayiroo namni dhimma ture. Waan ofii hin boo'in hin boo'in. Hin boo'in. Hin boo'in gadi ba'aa namaa. Dantaa Gadi ba'aa namaa rabsaa yoo jette malee hin boo'inidha. Shaarmuxinnaa yoo barbaadeetiin jedhee bar kuweetiin keessatti kabar mana kireessiteetiin kondomii bittee dhiira barbaada deemtu hedduutu jira. Akkasi jiraachuu hin danda'a. Diinaaraan hojjetaa jira. Ishii yoo diqqaate ji'a tokkotti birri Itoophiyaa 100,000 hojjedha kuweetiin keessatti. Mana kireessee akka barbaadetti dhiira barbaade akka barbaaden laakka'ee jiraachuu hin danda'a. Garuu dhimmi kiyyaa fi hawwiin kiyyaaf karoorri kiyya fagoodha malee nama shaarmuxaa akka arge deemu miti ani. Isinii hima macarrashaa baruu barbaaddanii yoo baruu barbaaddan jechuudha. Anaaf jecha gurbicha ambaallee hin wareersina. Gurbicha ambaallee anaaf jecha wannummaan isa wareersaniif tokko hin jiru. Maal bagaa arsiin ta'inaatiin osoo arsii taatee akkana. Hay dhiira bagaa dhiira arsii hin ta'in. Maal dhiirri hararge maal dhiirri arsii eenyuun caaleera dhalaan arsii eenyuun caaltee jiru. Waan ofii. Waan ofii kaalaas Waan ofii. Ani waa'ee gandaallee dubbachuu hin barbaadu. Waa'ee amantiillee kana durallee dubbachuu hin barbaadu. Isin baale arsii baale jettanii wal kortanillee keessa hin jiru. Wallaggaa arsii jettanii wal kortanillee keessa hin jiru. Jimma arsii jettanii wal kortanillee keessa hin jiru. Qulqullitti xiyyaa kolfee asirraa gadi bu'u malee. Ani isiniin jedhee jira. Osoo ani shaarmuxaa kashalabbee ta'e rabbii kiyya kakadhe dhalaa miti dhiiraa miti dhalatu asirraa na galcha. An dhaltuu waliinuyyuu akka arge mulqadhee haasa'in haasawan. Argitee rifeensa kiyya kana iyyuu hiriyyaa tiyya dhaltuudha jedhee keessaan jechuudha mulqadhee waliin haasa'u uggeettuuf kenneetiin. Hin beekaan keessa kan koo. Haga miiziyaa kanarratti haasa'u hin haasa'u keessa hiriyoota tiyya sumayyaa saadiyaa jechuudha. Warra gaafa rakkadhe waliin rakkadhu gaafa dadhabe naa waliin dadhabeetiin jedhu hanga biyyatti galee akka haadhaatitti akka abbaatti warra ka'anii naa waliin dhaabatan wallaahi hanga silkii isaan jalaa kaasee waliin haasa'u beeka qaba'ani. Tiktookii kanarraa namni haga umarii na dhiyaatu hin jiru. Namni hanga umarii keessa kiyyallee na beeku hin jiru rakkinna kiyyallee itti madhu hin jiru. Isaayyuu haga waliin haasa'u haga waliin qaa'uuf haga waliin ta'u beekaan. Hin beekan eenyuun akka ta'e of beekan. Eenyuun nuyyuu kan shalabbinnatii kiyyaaf shaarmuxinnaa kiyya kanaa dhoksee naa jiraatee jiru hin jiru. Hin haasa'ina akkanaan. An ammoo shamarran biyya arabaa keessa jirtan rispeektii guddaa isinii qaba. Isin kabajja. Isin kabajja. Maaliif rakkinni biyya ambaa keessa gaafa mana haadha abbaatii bayanii waa hedduu keessa galanii waa hedduu keessa bu'an waa hedduu kana quunnamu. Hin beekaani. Kuweetiin keessa maal akka jiru, Suudii keessa maal akka jiru, Dubaayin keessa maal hin beeka. Garuu horee isin xureessuu fi ta akkanaa ta akkanaa ta akkanaa ta akkanaa isiniin jechuun barbaadu ani. Hin beekaan waan ta'eef. Kuweetiin keessa illee danfa kiyya akkana gaxuruuradhee dalagataa ture malee takkaa bahee sagaagalummaa dalaguudhaaf guyyaa takka zooree hin beekan. Guyyaa takka. Kanaaf na dhiisaa. An ammallee taanaan haala wantoota tokko tokkotu natti dhagaameeti malee jechoonni keessaniif gochoonni keessan yookaan na boochisuu miti guyyaa takkaaf nan aarsu. Wallaahi summa wallaahi rabbiin balaa natti haa buusu. Gochi isin asirra na gootan guyyaa takka na aarsee hin beeku. Garuu horee hin jiraa miti wannoota tokko tokko waan takka takka waa yaadee na dhagaamutu jira malee. Binti Islaam jetti maqaan isii yoo laalan jala yoo gada seente quraana raayyatu jala jira jala guute. Ana jala dhuftee shaarmuxaa shan Hamzaan hagamsi godhe Hamzaan akkam danda'a kootu jarra bilaali koo yaaki. Ani Hamzaan hin jarramne silaayyuu kootu jarra bilaali ati. Ani hin jarramne tokko kootu ati laalladhu. Ani yookaan hanga mana kana bulee guyyaa 4 5 haga kaayiroo tana dhufee bule. Yookaan Hamzaa ani waliin ciiseera yookaan waliin hin ciifne wanni ati qubarraa na qabdu tokko hin jiru jechuudha. Zim jette mee akkamitti akkam akkasii ta'e ofii yoo jala seentee laalte bar maasha Allah. Agareen isii akkas bareenni isii akkas jala yoo santi quraana jala jira kiingo ofii keessan dhufte akkam danda'a. Karaa amma maaliyyoon akkasii maali kunin? Ani anuu qaanfataadha ati maaf hin qaanfanne? Waan ofii dhugaa. Dhugaa wanni baay'ee wanni keessaa.